Akkam jirtu barattoota har'a kan waliin ilaallu herrega kutaa 5ffaa boqonnaa 6 qabannaa daataa kan jedhudha jechuudha. Qabannaa daataa kan jedhu waliin ilaalla. Daataa akkamittiin akka qabachuu dandeenyu bifa akkamiidhaan gosoota akkamii akka isaan qabanis waliin bal'inaan kan ilaallu ta'a jechuudha. Jalqaba irratti boqonnaa kana keessatti bakka walitti qoodnee ilaalla. Boqonnaa kanannis daataa funaanuu, giraafii dhaabbataa fi giraafii sararaa ijaaruu, gatii giddugalaa barbaaduu fi dinaarotaa fi daayotatti fayyadamuun yaalii salphaa geggeessuu kan jedhutti qoodnee ilaalla jechuudha. Jalqaba irratti kan ilaallu immoo daataa funaanuu kan jedhudha jechuudha. Daataa funaanuu kan jedhu jalqaba irratti ilaalla. Mata duree kana keessatti egaa waa'ee daataa funaanuu, daataa funaanuuf maaltu akka barbaachisu, akkaataa itti daataa funaananii fi daataa funaaname itti qindaa'u ni ilaalla jechuudha bal'inaanii. Jalqaba irratti hiikkoorraa yeroo jalqabnu hiikkoon jaatuqaa tokko daataa funaanuuf adeemsa safaruu, walitti qabuu fi qindeessuu daataa qorachuuf kan hundaa'edha jechuudha. Daataan funaanuun maal jechuudha? Adeemsa safaruu, walitti qabuu fi qindeessuu daataa qorachuuf kan hundaa'edha jechuudha. Daataa kana funaanuuf immoo jalqaba karoora karoorsuu qabna jechuudha. Innis karoora akkamii karoorsuu qabna jechuudha? Jalqaba waa'ee daataa funaannu sanaa maal beekuu akka qabnu, waa'ee daataa funaanuu qabnu sanaa irratti maal beekuu akka nu barbaachisu kana barbaachisaadha jechuudha. Kana karoorsuu qabna. Kan itti aanu waan barbaadde keessatti eessatti argama jedha. Erga waa'ee daataa funaannu sanaa maal akka ta'e maal beekuu akka qabnu erga adda baasnee booda kan itti aanu immoo bakka itti argama isaa daataa sanaa jechuudha. Bakka itti argama sanaa eessatti akka argamu adda baasuu qabna. Akkasumallee leecalloo fi yaada gahaa qabaachuu qabna jechuudha. Waa'ee daataa funaannu sanaa leecalloo fi yaada gahaa qabaachuu qabna jechuudha. Fi kanneen kana fakkaatan dursinee beekuu qabna jechuudha. Hiikoo jaatuqaa lama yoo ilaallu immoo daataan funaaname tokko yoo seeraan hin qindoofne daataan kun daataa dheedhii jedhama jechuudha. Daataa seeraan hin qindoofne tokko maal jennee waamna jechuudha? Daataa dheedhii jennee waamna jechuudha. Daataan seeraan hin qindoofne daataa dheedhii jedhama jechuudha. Daataa funaaname seeraan hin qindoofne. Daataan dheedhiin tokko erga funaaname booda akka odeeffannoo salphaatti irraa hubatamuuf mijatutti maloota adda addaa dhiyaachuu qaba jechuudha. Innis kan gabatee deddeebiinsaatti fayyadamuun akkamittiin akka hojjechuu dandeenyu yookiin daataa tokko walitti qindeessinee kaa'uu dandeenyu kan ilaallu ta'a jechuudha. Kana fakkeenyarraa yoo jalqabnu fakkeenya nuuf kennameeru kanarraa yoo ilaallu daataa dheedhii armaan gadii barattootni 20 kutaa 5 battallee herregaa 10 keessaa qoraman qabxii argatan agarsiisa jechuudha. Gabatee agarsiistuu deddeebiinsatti fayyadamuun qindeessi jedha. Egaa kun qabxii barattoonni kutaa 5 herrega irratti galmeessan agarsiisa jechuudha. Qabxii barattoota kutaa 5 battallee herregaa irratti galmeessan agarsiisa jechuudha. Kana maal goota daataan kun qindaa'ee hin teenye jechuudha. Bifa namaa galuu hin dandeenyeen qoqqoodamee taa'eera jechuudha. Kun daataa dheedhii jedhama. Daataa kana qindeessinee bakka tokkotti qindeessinee hojjechuu qabna jechuudha. Innis gabatee deddeebiinsaatti yookiin gabatee agarsiistuu deddeebiinsaatti fayyadamuun qindeessuu dandeenya jechuudha. Kana gochuuf immoo jalqaba maaltu nu barbaachisa? Daataa nuuf kenname kana xiqqaarraa gara guddaatti qindeessuun yookiin xiqqaarraa gara guddaatti yookiin guddaarraa immoo gara xiqqaatti tokko filannee qindeessina jechuudha. Yookiin gara xiqqaarraa gara guddaatti goona yookiin xiqqaarraa gara guddaatti goona jechuudha. Kanaafiyyuu jalqaba maal goona? Xiqqaarraa yoo kaane yoo barbaanne guddaarraas jalqabuu dandeenya. Amma xiqqaarraa yoo kaane ilaalle xiqqaan jalqaba lakkoofsa nuuf kenname kana keessaa yookiin qabxii barattootaa nuuf kenname kana keessaa xiqqaa ilaalla jechuudha. 7, 8, 4, 3 jedhee jira. 2 jira. 2 xiqqaadha, tokko hin jiru. Kanaafiyyuu 2tu xiqqaadha jechuudha. Kanaafiyyuu 2irraa jalqabnee ilaalla jechuudha. 2irraa jalqabnee ilaalla jechuudha. Innis jalqaba qabxii barattootaa asitti barreessina. Qabxii barattootaa jenna. Qabxii barattootaa jenna. Deddeebiinsa immoo asitti barreessina jechuudha. Deddeebiinsa jennee asitti barreessina. Bifa kanaan qabxii barattootaa keessaa inni xiqqaan meeqadha jenneerra? 2 jenneerra jechuudha. 2 qabxii barattootaadha.
qabxii barataa tokkodha jechuudha. Lama lakkoofsi biraan hin jiru. Kan itti aanu lama si'a meeqa barreeffameera jechuudha. Deddeebiinsi isaa si'a tokko qofaadha jechuudha. Tokko jennee barreeffanna. Kan itti aanu sadiidha. Sadiin as jira. Sadiin si'a meeqa barraa'eera? Si'a lama. Lammaffaan as jira. Si'a lamadha jechuudha. Sadii barreessinee si'a lama akka barraa'e ibsina jechuudha. Sadii asitti godhannee deddeebiinsi isaa immoo lama akka ta'e sitti ibsina jechuudha. Akkasuma afur hin jiru. Afur as jira. Tokko jennee barreessina. Afur lama. Afur bakka lama jira jechuudha. Barattoonni lama afur galmeessaniiru jechuudha. Afur jennee lama asitti barreessina jechuudha. Kan itti aanu immoo meeqadha jechuudha. Shan ilaalla. Shan yoo jiraate tokko as jira. Tokko lama. Shan si'a lama barraa'eera jechuudha. Shan jennee lama deddeebiinsa asitti barreessina. Kan itti aanu ja'a ilaalla. Ja'a eessatti akka barraa'eeru tokko as jira. Lama as jira. Ja'a si'a lama deddeebii barraa'eera jechuudha. Qabxii barataa ja'a asitti barreessina. Ja'a si'a meeqa barraa'eera jechuudha. Si'a lama jenneerra jechuudha. Kanaafuu si'a lama jennee asitti barreessina. Kan itti aanu torba ilaalla. Torba tokko as jira. Lama sadii afur bakka afuritti barraa'eera jechuudha. Torba jennee bakka afuritti akka ta'e afur jennee agarsiisna jechuudha. Afur jennee agarsiisna. Kan itti aanu saddeet ilaalla. Saddeet tokko as jira. Lama sadii afur jechuudha. Saddeet jennee afur asitti barreessina. Deddeebii isaadha. Kan itti aanu sagal'aa. Sagal yoo jiraate hin barreessina. Tokko lama barreessina jechuudha. Sagal jennee lama barreessina. Sagal jennee lama barreessina jechuudha. Kudhan jira. Kudhan jenna. Kudhan si'a meeqadha? Si'a tokko jira jechuudha. Si'a tokko goonee barreessina jechuudha. Bifa kanaadhaan qindeessinee hojjechuu dandeenya jechuudha. Bifa kanaadhaan qindeessinee gabatee deddeebii agarsiisuu danda'utti fayyadamuudhaan hojjechuu dandeenya jechuudha. Gabatee qindaa'ee bifa kanaan akka kanatti qindeessinee gabatee qindaa'aa yookiin daataa qindaa'aa qopheessuu dandeenya jechuudha. Bifa kanaan hojjenna. Gabateen keenya kun egaa isa kana wajjin wal fakkaataadha. Bifa kanaan qabxii barattootaaf deddeebiinsa jenne bifa kanaan hojjechuu dandeenya jechuudha. Salphaama isaatti bifa kanaan hojjenna. Walumaa galatti ida'ama moo jennee dhumarratti keenya jechuudha. Ida'amni sun walumaa galatti barattoota meeqadha jechuudha. Barattoota 20 akka ta'e kan agarsiisu 20 jennee deddeebiinsa isaa yookiin deddeebiinsa isaa meeqa akka ta'e barreessinee keenya jechuudha. Kan itti aanu Gilgaala 6.1 bifa kanaan hojjenna. Gaaffiin tokkoffaan daataa dheedhii armaan gadii barattoota 20 firii qormaata saayinsii naannoo 20 keessaa qoraman qabxii argatan ibsa jedha. Gabatee agarsiistuu gatiiwwan jijjiiramaa fi deddeebiinsaatti fayyadamuun qindeessi jedha. Daataan bifa kanaan asitti nuuf kennameera. Daataan bifa kanaan asitti daataan dheedhiin nuuf kennameera. Daataa dheedhii kana qindeessinee egaa bifa gabatee irratti mul'atuun hojjechuu qabna jechuudha. Bifa gabatee irratti mul'atuun hojjechuu qabna. Kanaafiyyuu akka jalqaba hojjechaa turretti jalqaba maal goona xiqqaarraa gurguddaatti yoo hojjenne yoo ta'e lakkoofsa isa xiqqaa barbaaddanna jechuudha. Lakkoofsa isa xiqqaa gabatee kana keessa daataa dheedhii kana keessa yeroo laallannu 15 jira, 15 gad 14 jira, 13 jira. Kanaafiyyuu xiqqaan 13dha jechuudha. Kanaafiyyuu maal goona daataa dheedhii kana jalqaba maal goona qormaata isaanii firii isaanii asitti firii jennee barreessinaa jechuudha. Firii jennee asitti barreessinaa. Deddeebiinsa immoo asitti barreessinaa jechuudha. Deddeebiinsa jennee asitti barreessinaa. 13 isa xiqqaadha. 13 jennee asitti jalqabna. 13 isa xiqqaadha. 13 deddeebiinsa isaa ilaallaa. Bakka meeqa akka jiru tokkos jira, lamas jira, bakka lama jira jechuudha. 13 bakka lama akka jiru ibsina bifa kanaani. Kan itti aanu 14dha. 14 tokkos jira. Inni lammaffaan as jira bakka lama jira jechuudha. 14 jennee bakka lama akka jiru bifa kanaan ibsina.
kan itti aanu 15 tokko lama 15nis bakka lama jira jechuudha. 15 jennee bakka lama akka inni jiru bifa kanaan ibsina. Kan itti aanu 16dha. 16 bakka meeqa akka jiru ilaalla. tokko lama 3 bakka 3 jira jechuudha. 3 jennee ibsina. Kan itti aanu 17dha. 17 jennee 17 bakka meeqa akka jiru ilaalla. tokko lama 3 4 5 bakka 5 jira jechuudha. 17 5 jennee barreessina. Kan itti aanu 18dha. tokko lama 3 18 bakka 3 jira. 18 jennee bakka 3 akka inni jiru asitti barreessina ibsina jechuudha. Kan itti aanu 19dha. 19 jennee baay'ina isaa ilaalla. 19 bakka meeqa jira? Bakka 2 jira jechuudha. 2 jenna. Kan itti aanu 20dha. 20 jennee 20 bakka meeqa jira? Tokko jira jechuudha. Tokko jennee bifa kanaan agarsiisna jechuudha. Bifa kanaan daataa qindaa'e goonee gabatee deddeebiinsaatti fayyadamuudhaan bifa kanaan hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Bifa kanaan hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Dhumarratti maal goona? Deddeebiinsi isaa baay'inni isaa meeqa akka ta'e ilaalla. 2 da'uu 2 4 4 da'uu 2 6 ida'uu 3 9 ida'uu 5 14 ida'uu 3 17 ida'uu 2 18 19 ida'uu 1 20 jechuudha. Baay'inni isaa deddeebiinsi isaa dhumarratti ida'ama jenne 20 goonee keenya jechuudha. Bifa kanaan hojjechuu ni dandeenya. Gaaffii lammaffaan daataa dheedhii armaan gadii lakkoofsa kophee barattoota mana barumsaa tokko kan ibsudha jedha. Daataa nuuf kenname kana bifa salphaa ta'een daataa qindaa'ee goonee keenya jechuudha. Daataa dheedhii armaan gadii lakkoofsa kophee barattoota mana barumsaa tokko kan ibsudha jedha. Kanaaf lakkoofsa jennee sitti kaawwanna. Lakkoofsa jennee sitti goona. Deddeebiinsa isaa immoo sitti barreessina jechuudha. Lakkoofsa meeqarraa jalqabaa? Xiqqaarra yoo jalqabnu xiqqaan isa kamdha? 34 jira. 33 jira. 33 hin jiru jechuudha. Kanaaf 34 irraa jalqabna jechuudha. 34 jennee barreessina. 34 si'a meeqa deddeebi'e? 1 2 3 4 5 6 7 jennaa jechuudha. 34 si'a 7 jennee barreessina. Kan itti aanu 35 jira yoo ta'e 35 fudhanna. 35 jira. 35 jennee si'a meeqa akka deddeebi'e ilaalla. 1 2 3 3tu jira jechuudha. 3 jennee barreessina. Kan itti aanu 36dha. 36 barreessina jechuudha. 36 barreessina. 1 2 3 4 5 6 36 bakka 6 jira jechuudha. 6 jennee barreessina. Kan itti aanu 37dha. 37 jennee 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 37 bakka 10 jira. 10 jennee barreessina jechuudha. Bakka 10 jiraachuu isaa ibsuuf yookiin deddeebiinsa isaa ibsuuf jechuudha. Kan itti aanu 38dha. 38 jennee baay'ina isaa lakkaawwanna. Tokkos jira. Lammaffaanis jira. 3 38 bakka 3 jira jechuudha. Bifa kanaan erga godhanneen booda dhumarratti immoo ida'ama jennee ida'ama isaa immoo deddeebiinsa isaa walitti daanaa jechuudha. 7 da'uu 3 10 10 da'uu 6 16 16 da'uu 10 26 26 da'uu 3 29 jechuudha. 29 jennee bifa kanaan asitti dhiifama 38 bakka 4 jira. 38 bakka 4 jira. Asitti hin barreessinafne. 38 bakka 4 jira. 4 goona. Ida'ama jennee bifa kanaan erga walitti idaaneen booda ida'ama isaa bifa kanaan kaawwachuu dandeenya jechuudha. Bifa kanaan gabatee daataa qindaa'ee bifa kanaan qindeessinee
agarsiisuu ni dandeenya jechuudha salphaamatti. Daataan qindaa'e kun maal nu fayyada jechuudha. Jalqaba daataa dheedhii yeroo ilaallu daataan dheedhii kun bifa bittinnaa'aa ta'ee fi namaaf hin galle yookiin salphaatti hubatamuu hin dandeenyeen barraa'eera jechuudha. Kun namaa galuu hin danda'u. Garuu bifa kanaan daataa kana qindeessinee yoo keenyu daataan kun erga qindaa'e yeroo ilaallu salphaatti namaaf galuu danda'a. Baay'inni isaa deddeebiinsi isaa meeqa akka ta'e, xiqqaan meeqa akka ta'e, guddaan meeqa akka ta'e, akkasuma baay'ina tokko isaaniillee bifa kanaan qindeessinee agarsiisuu dandeenya jechuudha. Kun immoo salphaatti akka namaaf hubatamu nama gargaara jechuudha. Kanaafiyyuu bifa kanaan hojjechuun salphaatti daataa tokko salphaatti hojjechuuf yookiin hubachuuf nu gargaara jechuudha. Daataan kan itti aanu 6 giraafota dhaabbataa fi giraafii sarara ijaaruuf hiikuu kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Hanga isa taanu isiniif hojjennutti chaanaalii kana subscribe gochuu hin dagatinaa. Viidiyoon kun kan isinitti tole yoo ta'e like godha, akkasuma hiriyoota keessaniif qooduu hin dagatinaa. Share godha, yaada qabdan kamiifuu comment irratti barreessaa jenna. Galatooma.